Akkam jirtan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork, oduu qabannee dhiyaannee isin dhageessifna. Oduu waliin aan Usmaan Abdulatiifi. Walloo aanaa baatee ganda Dhakaachoo jaamutti ganamarraa weerara humnoonni addaa naannoo Affaar hawaasa irratti taasisaniin Oromoorraa dargaggoon tokko akka ajjeefame jiraattonni OMN itti himan. Dulli humnoota kanneeniin deddeebi'ee nurratti gaggeeffamaa jiru akkaan nu yaaddeessee jira jedhan jiraattonni aanaa baate. Usmaan Baayyoo haala garas jiru hordofee waan qindeesse qaba. Weerarri maqaa babal'ifannaa daangaa jedhuun uummata Oromoo irratti roga hedduun gaggeeffamaa ture ammas furmaata waaraan arganne. Gama kaaba baha biyyattiitiin humnoonni addaa naannoo Affaar kanneen jeneraalota wayyaaneetiin ijaaramuun Oromoota Walloo irratti duuluun lubbuu namaa fi qabeenya irratti gaagama jabduu dhaqqabsiisaa turan ammallee hawaasa dagachiisuun itti duulanii jiraattota miidhaa jiru. Hagayya 9 bara 2018 ganama har'aas humnoonni hidhatan kunneen aanaa baatee ganda Dhakaachoo lafa dheeda horii bakka Dirree jedhamtutti dhukaasa hawaasa irratti gaggeessaniin jiraattota loon isaanii bobbaafachaa jiranitti rasaasa roobsuun dargaggoon maqaan isaa Saayid Hasanuu jedhamu akka wareegame jiraataan aanaa baatee tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif ibseera. Akka namni odeessa kana achirraa nuuf kenne jedhutti, hidhattoonni kunneen humna namaa hedduu fi meeshaalee waraanaa gurguddaa hidhachuun uummata nagaa kan meeshaa tokkollee harkaa hin qabnetti dhukaasuun ajjeesaa jiru jedheera. Ammas humnoonni kunneen daangaa irratti humna dabalataa kurfeeffachuu weeraraaf qophaa'aa akka jiranidha jiraataan aanaa baatee kun kan dubbatu. Walloo aanaa baatee naannoo Dirree jedhamutti ganama kana humni addaa liyyuu hayilii naannoo Affaar hidhatanii dhufanii ijoollee Oromoo horsiisee bultoota warra horii bobbaasan irratti dhukaasa bananii nama tokko ajjeesan. Ganda Dakaachooti mucaan du'e. Sababbiin isaa akkuma kanaan dura walitti bu'iinsi sababa daangaatiin nurratti hojjetamaa ture sani liyyuu hayilii dhiisanii humna guddaa qindeessanii nurratti bobbaasanii darbee darbee akkanuma walitti bu'iinsi jiraachaa ture. Amma dhiyoo kanas namas nurraa ajjeesanii madeessanii turanii, har'as bifa jijjiiratanii dhufanii waan kana hojjetan. Ammallee humni kun lafa hidhanii jiranii har'aaf sodaa guddaatu jira jechuudha. Humna guddaa, humna hidhatetu jira. Lola sadiitu gaggeeffame. Guyyoota 15 darbanitti har'a dabalatee marroo sadiif humnoonni kunneen weerara nurratti gaggeessan kan jedhu maddi keenya kun, duula loltoota addaa naannoo Affaariin irra deddeebiin hawaasa nagaa irratti gaggeeffamaa turee fi jiruun uummanni aanaa baatee haala yaaddessaa keessa jira jedheera. Guyyaa 15 kana keessaa lola sadii san keessatti guyyaa tokko jararraa namni miidhame, guyyaa lama nurraa namni miidhame. Humna nurratti baasaa jiranii hawaasni naannoo kana jiru karaa hundaan namni bira dhaabatu hin jiru. Amma laafatanii jiran, humni isaanii laafatee jira, abdii murannaa bira gaarii jiran. Weerarri humnoota addaa naannoo Affaar kan jeneraalota wayyaaneetiin qindaa'uun Oromoota Walloo aanaalee hedduu irratti gaggeeffamaa ture erga ifattee galee waggoota 2f deemaa jira. Oduma wal fakkaatuun miseensi kora bittinneessaa Oromiyaa tokko waraana addaa naannoo Soomaaleen ajjeefame. Miseensa kora bittinneessaa Oromiyaa kan ta'e dargaggoo Tolasaa Amaanaa Oromiyaa Bahattii daangaa mootummaa naannoo Oromiyaa fi bulchiinsa naannoo Somaalee irratti nagaya uummataa eeguuf dirqama isaa bahaa ture. Ta'us guyyaa dheengaddaa dhukaasatti banameen lubbuun isaa dabartee jirti. Sirni awwaalchaa dargaggoo Tolosaa Amaanaa guyyaa kaleessaa godina Shawaa aanaa Dirree Incinnii ganda tokkee lamaanitti haala oowwaan raawwate. Maatiiwwan dargaggoo Tolosaa gaddatti dhagahame ibsuun ilmi isaanii dhimma sabaarratti wareegamuun kan isaan boonse ta'uu kaasan. OMN maatii fi firoottan dargaggoo Tolosaa Amaanaatiif obsaa fi jajjabina hawwa. Haaluma wal fakkaatuun godina Arsii aanaa Shirkaa ganda Heellaa Makkannaatti dhalatee kan guddate miseensi poolisii Oromiyaa Siraaj Umar osoo saba isaaf qabsaa'uu guyyaa lamaan dura daangaa bulchiinsa mootummaa naannoo Somaaliyaa irratti wareegame. Ajjechaa poolisii Oromiyaa kana irratti raawwatameen kan dallanan jiraattonni waraanni addaa naannichaa lola waan hin dhaabiniif if eeggannoon akka sosso'anii fi karaa guutuu ta'een daangaa isaanii akka tikfatan wal hubachiisan. Sirni awwaalchaa dargaggoo Siraaj Umar kaleessa iddoo dhaloota isaa aanaa Shirkaa ganda Heellaa Makkannaatti akka raawwate isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Sirna awwaalcha irrattis firoottan, qeerroo fi qaamoleen hawaasaa hedduun argamanii jiran. Nuus gadda nutti dhagahame ibsachaa poolisii Oromiyaa wareegame Umar Siraajiif jannata, maatii fi firoottan isaaf akkasuma uummata Oromoo bal'aaf obsa Rabbi haa kanu jenna. Dhaabbilee hayyamaa misooma albuudaa fudhachuun hojii seeraan alaa raawwatan sadirratti tarkaanfiin waliigaltee addaan kutuu fudhatame. Dhaabbileen tarkaanfiin waliigaltee addaan kutuu irratti fudhatame Zeetaa Konistirakshin, Daataa Konistirakshin, dhaabbata Xibabee fi Tasfaayeeti. Dhaabbileen kunneen hayyamaa misooma albuudaa sadarkaa guddaa fudhatanii hojii misooma albuudaa irratti kan bobbahan hoggaa ta'u, hayyamaa fudhatan kanaan rakkoolee garaagaraa uumaa turan. Rakkooleen dhaabbileen kanneen uumaa turan takka lafa isaaniin kennameen ala. Qonnaan bulaa gowwoomsuun lafa irraa bituun galiin mootummaaf akka hin galle godhan. 2. Rooyaalitii kafaluu dhaban. 3. Kiraa lafaa kafaluu dhabuu fi lafa albuunni keessaa bahe deebisanii misoomsuu dhaban. 4. Albuuda misoomsuuf fudhatanii hojii biraaf oolchuudhaan rakkoon uumaa turan qoratamee tarkaanfiin kan fudhatamu tahuu Itti Aanaan Hogganaan Biiroo Bishaan Albuudaa fi Enerjii Obbo Yirdaawu Nagaash ibsan. Tarkaanfiin sirreefamaa kun cimee itti fufaas ja'an. Oduu teenya itti aanutti hoggaa dabarru, uummanni Itiyoophiyaa bu'aa qabsoo qeerroo dhamdhamuu eegalee jira. Qeerroon Oromoo ijaarama dargaggoota biyyattii maraaf fakkeenya tahanii ja'an dargaggoonni naannoo Afar. Fakkeenyummaa qeerroo hordofuun ijaarama dargaggoota naannichaa Dukkihinaa ja'amu hundeeffatanii rakkooleen naannoo Afaritti mul'atan fula akka arkataniif qabsaawaa jiraachuu isaanis ibsan. Yihun Ingidaa dabalata qaba. Bulchiinsi sirna abbaa irrummaa waggoota 27 darbaniif uummata Oromoo darbees hawaasa biyyattii mararratti fe'amee ture xumura akka argatuuf qeerroon Oromoo aarsaa guddaa kaffaluun cichoominaan qabsaa'aa turaniiru. Qabsoo qeerroon taasiseen bulchiinsi abbaa hirrummaa olaantummaa ilmaan saba tokkoo irratti hundaa'es cabeera. Biyyattiin yeroo ammaa imala jijjiiramaarra jirti jedhu dargaggoonni naannoo Affaar sirna eebba omn Finfinnee galma Barkumeetti qophaa'erratti kan hirmaatan. Dargaggoo Mohaammad Amiin dargaggoota naannoo Affaar irraa sirnicha irratti argaman keessaati. Jijjiiramni qabsoo qeerrootiin biyyattii keessatti dhugoome qaama kamiifuu ifadha jedha. ይሄ በተጨባጭ የሚታይ እውነታ ነው። ለሁሉም ለመላው ለኢትዮጵያ ወጣቶች ተምሳሌትና መንገድ ፈርቀዳጅ የሆነ ስራ ነው የተሰራው። ያንንም ያደረገው ደግሞ ቄሮ ነው። ብዙ መስዋዕትነት ከፍለዋል። Qabsoon qeerroo Oromoo jijjiiramni sadarkaa biyyaalessaatti fide waan qabatamaadha. Dargaggoota Itoophiyaa hundaafis fakkeenya kan ta'ee fi kan karaa saaqeedha. Qeerroon aarsaa guddaa kaffaleera. Wareegama qeerroon kaffaleen miirri nageenyaa, jaalalaa, wal kabajuu, wal tumsuu fi wal ta'uu uumamuuf danda'eera. Qabsoo qeerroon taasiseen sadarkaa kanarra ga'uuf dandeenyeerra. Qaamoleen waa'ee qeerroo Oromoo ilaalcha dogoggoraa qaban jiraachuu kan eeru Mohaammad, isaan kun warraa dhugaan jiru isaaniif hin liqimfamnedha, nuyiif garuu qeerroon fakkeenya guddaadha jedhe. Ijaaramni qeerroo Oromoo dargaggoota Itoophiyaa maraafuu fakkeenya ta'uu kan danda'u ta'us eereera. ቄሮ ለእኛ ተምሳሌት መሆን ይችላል። እንኳን ለእኛ ለመላው ለኢትዮጵያ ወጣት ተምሳሌት መሆን የሚችል ቲም ነው። እኛ ምንም አይነት Qeerroon nuyiif fakkeenya ta'uu danda'a. Nu qofas osoo hin taane dargaggoota Itoophiyaa maraaf qaama fakkeenya ta'uu danda'udha. Ibsuuf baay'ee na dhiba. Qeerroon miira gammachuu, tokkummaa fi kabajaa amma akka waliigalaatti mul'atu dhugoomsuuf danda'eera. Qaamoleen waa'ee qeerroo waan hin taane facaasan tokko tokko jiru. Isaan kun ammas taanaan ida'amaa hin jiran. Waan hedduutu isaan hafa jedhee yaada. ብዬ አስባለሁ። Fakkeenyummaa qeerroo Oromoo hordofuun ijaarama dargaggoota Affaar maqaa Dukkihinaa jedhamuun beekamu hundeeffachuu isaanii ibsuun qeerroo fi Dukkihinaa gidduu garaagarummaan kaayyoo kan hin jirre ta'uu eera Mohaammad. ቄሮ ተብሎ ከኦሮሞ እንደሚጠራው ዱክሒና የሚል ቲም መስርተን በዛ ነው እንትናችን። ዱክሒናን በልዩ መልክ ተጋብዞ ነው እዚህ የመጣው። የመጣንበት ዋናው ምክንያት Fakkeenyummaa qeerroo Oromoo fudhannee garee dargaggoota Affaar Dukkihinaa jedhamuun beekamu hundeeffanneerra. Nutis Dukkihinaa bakka buuneet waltajjii kanarratti hirmaachuuf kan dhufne. Qeerroo fi Dukkihinaa gidduu garaagarummaan kaayyoo hin jiru. Kaayyoo wal fakkaatu qabanneetu kan kaane. Kana jechuun jijjiirama yeroo ammaa sadarkaa biyyaatti mul'ataa jiru deeggaruu dabalatee jijjiirama mul'ataa jiru irraas qooda fudhachuuf. Naannoo Affaaritti yeroo ammaa bulchiinsa abbaa hirrummaatu mul'ataa kan jedhan dargaggoonni naannichaa, kunis aangawoonni naannichaa duraan madda rakkoo turan aangoo bulchiinsa naannichaa itti fufiinsaan to'atanii jiraachuu irraa madda. Bulchiinsi abbaa hirrummaa naannichatti mul'atu kun xumuraa akka argatuuf ammoo Dukkihinaan qabsoo irra jira jedhan. Qeerroon akkuma kaleessa fakkeenya nuuf ta'e fuulduraafis qabsoo taasifnu keessatti nu cina hiriiruu qabaan dhaamsa dargaggoo Muhammad. በዚህ አጋጣሚ እኔ መናገር የምፈልገው አንድ ነገር አለ። ያ ምንድነው? አሁን በአፋር ክልል ላይ እየታየ ያለ በጣም በጣም ጭቁንነትና አምባገነናዊ ስርዓት ነው እየታየ ያለው። Carraa kanaan waa tokko dubbachuun barbaada. Yeroo ammaa naannoo Affaaritti sirna abbaa irrummaa cunqursaa ta'etu mul'ata. Nuti qabsoo irra jirra. Qabsoo keenyaan sirna abbaa irrummaa naannichatti mul'atu akka maqsinus ni abdanna. Qeerroonis akka nu cinaa hiriiru abdii guddaa qabna. እናደርጋለን ማለት ነው። Oduu biyya alaa. Soomaaliyaa bulchiinsa Puntlaanditti baqattoonni Oromoo lama dargaggoota biyyattii gurmaawaniin ajjeefamuun dhagahame. Haalli nageenyaa garas jiru sadarkaa yaaddeessaa irra jiraachuus maddeen ifoomsan. Lammiileen Oromoo sochii bobbaa galaa hanqatuun rakkoo jabduu keessummeessaa akka jiran himanii Faayisaa Iliyaas dabalata qabdi. Somaaliyaa bulchiinsa Puntland keessatti baqattoonni Oromoo lama dargaggoota biyyattii gurmaa'an ajjeefamuu OMN'f himani. Ajjeefamuun baqattoota Oromoo kun guyyaa dheengaddaa ta'uu kan dubbatan baqattoonni kunneen haalli nageenyaa sadarkaa yaaddeessaa irra jiraachuus ifoomsani. Lammiileen Oromoo magaalattii keessa jiraatan sochii hawaasummaa danqamuun rakkoo jabduu keessummeessaa akka jiran Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif himani. Dhalataa Oromoo godina Baalee aanaa Gololchaa kan ta'e Abduu Jaliil Husseenii fi godina Harargee naannoo Rikeelee kan ta'e namni Aliyyi Ibraahim Jaamu haala gaddisiisaa ta'een tumamanii ajjeefamuu dubbatan baqattoonni garasii yaadanuuf kennan. Qaamni dhalattoota Oromoo biyya baqaa keessa jiraatan irratti gocha kana raawwatan hanga ammaatti seera jala kan hin oolin ta'uu maddeen mirkaneessan. Ilmaan Oromoo biyya Somaaliyaa magaalaa Bosaasoo, Galkaayoo fi naannolee biraa jiraatan yeroo ammaa kana haala hamaa keessatti argamu. Galatooma. Dhugumatti rakkinni baqattoota Oromoo Puntlaandii Soomaaliyaa keessa jiraatan, golgoltummaa takka baqattoota siyaasaa ta'anii biyya tana keessa jiraachaa jiranii, uummanni keenya mirgi isaanii dhiibamee lammii biyyaatiin tumamaa, saamamaa, hojiirraa dhaabbachaa jiran. Rakkinoonni kun kutaalee Puntlaandii keessatti Boosaasoo, Garawwee, Galkaayyoo keessatti uumamaa jira. Rakkinni kun ammallee wanni dhaabbachaa jirus hin jiru. Qaamni dhimmi itti iyyannus kan furmaata nuuf fidaa jiru tokkollee hin jiru. Mootummaa yeroo qunnamnee nagaa keessan itti gaafatamummaa eeguu hin dandeenyu. Bakka takkatti poolisii isinii godhuu hin dandeenyu. Garuu uummata ijoollee isinirraa rukkinachaa jiran. Sagantaan amma lafa kaayamaa uummata keenya irratti dhiibbaa oofaa jirtu gosa shanyummaa Oromoo fi Daaroo jechuudhaan uummanni keenya yeroo biyya dhiibbaan irra gahaa jiran nurraa fudhachuuf deemtu jedhanii jiran. Dhugumatti gochi suukanneessaa lammiilee Oromoo kaleessa magaalaa Boosaasootti irra gahee namoota lama irratti gahanii, namoonni lamaan irra gahan sun hundinuu kaleessa namni yakka sana irra geesses to'annoo seeraa jalaas oolee hin jiru. Illaa hanga ammaa manguddoon teenya deddeebitee deddeebitee dhimma kana illaa hanga ammaatti illee qaamni tarkaanfii irra fudhate hin jiru. Dhalattoonni Oromoo ajjeefaman sun harka namaatti ajjeefamuu kan mirkaneessu gurraa fi funyaan isaanii keessaa dhiigni garmalee yaa'aa akka ture dubbatani. Sirni awwaalcha isaanis achuma magaalaa Bosaasoo keessatti gaafa Hagayya 8 bara 2018, Roobii kaleessaa jechuudha, raawwatameetti jira. Dhalataan Oromoo yaada nuuf kenne akkana jechuun dubbate. Abdii Illeen caasaa deeggartoota isaa hanga biyya Somaaliyaa fi Jibuutitti diriirsuudhaan shiftoonni isaa ilmaan Oromoo ajjeesuu fi saamuu akkasumas reebaa jiru. Gama biraatiin dargaggoo Oromoo dhiheenya kana magaalaa Bosaasoo keessatti ableen diramee daandii irratti asiif achi bubbutamee ture lubbuun isaa jiraachuu fi garuu miidhaan irra ga'ee wal'aansa gahaa dhabee rakkoo keessaa akka jiru dubbatani. Baqattoonni Oromoo Somaalilaand gara biyyaa galuudhaaf fedhii qaban ammoo karaan waan hin jirre rakkoo ulfaataadhaaf saaxilamuu himan. Mootummaan Itoophiyaa lammiilee Somaaliyaa Puntlaand keessatti rakkina ulfaataa keessatti argaman kana daddaffiin dirmatee fi lubbuu isaanii hin baraaru yoo ta'e, jiraachuu dhabuun baqattoota kanneenii gaafii jala jiraachuu iyyatani. Oduu teenya maayyiitiin lammiileen Oromoo biyya Jabuutii jiran miidhaan gara jabummaan isaan irratti raawwatamaa jirtu akka gara nu dhoowwitee jedhan. Baqattoonni kanneen biyyatti deebi'uuf tattaaffii godhanillee haalli mijaa'uu fi dhabuu himan. Fumaama Fantaallee dabalata qaba. Barsiisutti hin jiranii meeqa kan du'e gurrumaan dhaga'u jira. Kan nuti agarree ni fudhanne miisa jimaa fa'aa keessaa fuudhanii deemanii ni fudhanne. Yeroo nuti jennetti askara dhufee gubbaarraa nu guysaa. Sanumaafuu qabeenya keenyaanis hin hafne, dhiigni keenya hin hafne. Nama dhalee kan ilmaan lamaan deemutu as keessa jira. Aduu tana keessatti biyya Anfarii kan ja'an lagaa waan bakka Anfarii ja'anii jira. Ariibaa bakka ja'amtu lafa san keessa jirra. Achitti wallaahi Oromoon teenya warricha keessa jirus nu gargaara, uummanni sanillee nu gargaaraa jiraachuu jirra. Laakiin amma dhumaa jirra, nama meeqaa dhumee takkanaati obboleen keessa. Lammiileen Oromoo biyya Jibuutii jiran shororkaa ulfaattuu dhala namaatiin hin malle keessatti kufanii jiran. Lammiileen Sumaalee magaalaa Jijjigaa fi Dirre Dhawaatti ajjeefaman sababa jedhuun wal qabatee duulli haaloo bahuu hamaan ilmaan Oromoo irratti lammiilee biyyattiitiin jalqabe miidhaa jajjabduu fi gaaga'ama lubbuu dhaqqabsiisuun mana jireenyaa isaanirraa baqachiisee dirree irratti facaafamuu mudeet jira. Dargaggoonni biyyattii gurmaa'anii hokkora uumuun. Oromoo biyyattii keessa jiraatan mana irratti diiganii reebicha ulfaataa irratti raawwachuun mana yaasanii jiru. Baqattoonni yaada nuu kennan kan nuuf ifoomsan haalli Jibuutii keessa jiru daran balbaluu malee gara tasgabbaa'utti deemaa hin jiru. Ilmaan Oromoo ajjeefamanii dhokfaman hedduudha. Kan miidhame wal'aansa hin argatu. Lubbuu keenya oolfachuuf mana jireenyaa keessaa baqannee ganda lammiileen Affaar heddumminaan jiraatan Dirree Ariibaa jedhamtu qubannee jirra. Fedhiin keenya biyyatti galuu ta'eef mootummaan Itoophiyaa gara biyyatti nu galchuu qaba jedhu. Aya, bismillah rahmaan rahim. Egaa as dhufne guyyaa 5 jirra. Mootummaan Jabuutii nama siidha Dirdhawaarraa fi biyya hundarraa of fe'atee galchaa jirti. Mootummaan teenya ta Mallas Zeenaa irraa qabee namni isaan dura uummata Oromoodhaa balaan fe'atee guutee dubbataan jirani. Abiyyeedhaa fi Lammaan faanis maalitti usan uummata Oromoo kana makiinaallee erganii fuudhu maaliif dhaban? Uummata qoonqoraa fi beelaan dhumaa jiru jechuudha karaa kaaniin ableedhaa fi karaa waan adda addaatiin. Guyyaa guyyaarraa ilmaan Oromoo, guyyaa ilmaan Oromoo guyyaarraa kan hin duune nama agarsiisan. Mangistiin Jabuuti ilmaan keenya, nama keenya yoo du'e akkana fuula duuban nama takka kan agarsiisan hin jiru. Dooylaa mangistii Jabuutiin nama keenya dhaabbatee dheengadduma dheengaddaa isin nu biratti lafa darbee lafatti ajjeese. Taakka ji yoo nama keenya ajjeesanii nama keenya ni fuuna kenna, reefa keenya fudhatanii awwaaluu nutti hin dhiisan. Halkanii guyyaa haatiyaana jira. Rakkoo mudatan kanaanis gadadoo beelaaf dheebutiif saaxilamanii jiru. Baqattoonni Oromoo lammiilee Affaar ilmaan Oromoo beelaf dheebuun hiraarfamaa jiran kana nyaataf dhugaatiin bira galateeffatanii jiru. Keessumattuu Dirree Ariibaa kanarratti dubartiin ulfaa, manguddoowwan, haawwolee fi qaama miidhamtoonni akka malee miidhamaa akka jiranis ibsanii jiru. Baqattoonni Oromoo kan bakka Nagar jedhamutti walitti qabamanis haala yaaddessaa keessa jiraachuu himatu. Dubartoonni achitti dayan haala ulfaataa keessatti argamu. Namoonni hedduun dhibee koleeratiif saaxilame jira. Daa'imoonni lubbuun dabraa jiru. Hanga ammaatti daa'imoota saditu lubbuun dabree jedhu. Imbaasii Itoophiyaa itti iyyannee jirra. Olola malee furmaanni nuu godhame hin jiru jechuun komatu. Baqattoota Oromoo, lammiilee Oromoo magaalaa Jibuutii keessatti argaman, amma iddoo Naggaar jedhamtu keessatti baqattoonni 7,000 ol achi keessatti argaman, dubartoonni dahanis achi keessa kan argaman dubartoota baay'eedha. Ammallee lakkuu dhaltee amma yeroo ammaan tana yeruma isaa ammaa keessatti argamtu tana keessatti jechuudha. Asuma keessatti aduma kana keessa dhaltee bira taa'u jirti. Nama heddumminaan daa'immanis dhukkuba kolleeraatiin qabamanii, namni gurguddaanis dhukkuba kolleeraatiin qabamee gara mana yaalaa nama geessu dhabanii asuma keessa lubbuun isaanii bira jirti. Guyyaa 5 fi kas keessa jiran amma. Guyyaa shaneen kanaaf mootummaan Itoophiyaatiif furmaata inni godhe nagarre, mootummaan Jabuutiitiif furmaata inni godhe nagarre, rakkoo gurguddaadhaaf saaxilamaa jiran. Iddoon tun amma iddoon bakka gaara keessaati, mana hidhaa kan duratti kan Naggaar jedhamu kana jechuudha. Baqattoonni kun ammoo rakkoo gurguddaadhaaf saaxilamaa jiran. Yeroo ammaan tana kan ispaaltii hundarra guutanii, mooraa keessa guutanii, iddoo hunda guutanii jiran jechuudha, rakkoo gurguddaadhaaf saaxilamaa jiran. Rakkoon kun ammoo yoo akka itti dhiisan taate, har'aaf amma yoo har'aaf kabuulan taate, guyyuma har'aa kanaaf nama hedduudha lubbuun kan baatu beelaaf jecha jechuudha. Rakkoo beelaatiif jecha lubbuun nama hedduudha baate. Ammaan tana yeroo ammaan tana warqeetiin jira nama beelaaf jecha dudu'e. Rakkoo gurguddaa keessa jirra. Mootummaan Itoophiyaa maaliif nutti ustanii? Mootummaan Jabuutii immoo nama baasuu didee, kana rakkoon keenya gurguddaan jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa karaa Imbaasii Itoophiyaatiin haala nuu mijeessee gara biyyatti akka nu deebisu feenaan dhaamsa lammiilee Oromoo biyya Jibuutii keessatti hadhaa habbuuqaa jiraniiti. Tolee, daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network, oduudhaaf qabannee dhiyaanne tan hangammaa isin dhageessifneedha. Gama ogummaa kaameeraa fi teeknikaatiin Abdii Jamaaltu nu waliin ture fayyada.